Raddachaa sinuufi. Warra duraan dagate toobaa yaadachiisinuufi. Xiqqaa guddaan haa salaatu xaaharachiisinuufi. Qajeelloo teetiin rabbii keenya qalbii jiisinuufi. Qajeelloo teetiin rabbii keenya qalbii jiisinuufi. Rabbii guddaa ifaa qabsiisinuufi. Hijaabarraa kaasi khalqii ifa garsiisinuufi. Warra karaa didellee kara dachaasinuufi. Warra duraan dagates tawbaa yaadachiisinuufi. Xiqqaa guddaan haa salaatu xaaharachiisinuufi. Qajeelloo teetiin rabbii keenya qalbii jiisinuufi. Qajeelloo teetiin rabbii keenya qalbii jiisinuufi. Qajeelloo teetiin rabbii keenya qalbii jiisinuufi. Qajeelloo isaatiin rabbi qalbii isinii haa jiisu. Dhufaa'u rabbi isinii haa jiisu. Asitti hamtuu isin dura haa jiisu. Warra boo milkiin gir itti jette rabbi isin haa godhu. Kasin milkiin laa gir isinitti haa jettu. Kasin laal milkiin isini gir haa jettu. Warra milkiin rabbi biraa gir itti jettu. Kan rabbi isin haa godhu. Akkasii hamtuun isin garraan gir isinirra haa jettu. Kasin toltuun hoo itti gir jettu. Kasin gartee raamaan isin haa godhu. Kasin gartee warra raamaan akkas godhe rabbi isin haa godhu. Akkasin naatuun karaan oolee kanaa ulaa dura numa dhadhaabbatti. Naatuun binneen ulaa isin dura haa dhadhaabbatti. Kasin gartee warra makiinaa ulaa dura dhadhaabbatti. Mana gartee makiinaa ulaa duraan qabnu isinirraa haa diigu. Mana makiinaa ulaa duraa asalitti hin katabinii san isinirraa haa diigu. Mana makiinaa moodeela ulaa duraa qabu. Mana garii ka asarumatti rabbiin katabinii fi jira. San isinirraa haa diigu. Mana gartee ka. Akkasii Oromoo qofaatu mana zalaalam jee ijaarrata malee Ormi nuti huccuu qofa si dura haa fixu jenna. Waan biraan jennuun baana. Mannillee qabu nu dura haa fixu jenniin baana. Manallee isin dura haa fixu. Mana isin dura haa fixu. Nuti goddaamaaf bar mana wanda jenna amma Dubaayii fi maarratti mana fooqii dhibbaaf wayii kana mana fooqii 20 30 kana bar amma 20 taanaan ijoollee irra jigaa. Mazagaajaan sin dhiisuun baana. Mazagaajaan sin dhiisu hoggasan jiigaan baana. Ijoollee irra jiga jedhe keenya kafataa jala kaanu takka ijoollee irra jigee. Miskiinummaa bakka sifa. Achitti hoo dhugaaf jee fooqii Addis Ababaa keessattuu hin ijaaramini Dubaayii cama 20 ko geeyyi. Jiiganiin baana. Akkana jennaan gurbaan tokko noolee tana gaan akkana jee wallaahi wallaahi Adam wahumaan ija tiyyaan hin arge. Wallaahi bar sarma himuu jirtaa jeen baana gurbaan. Wanni isaan irraa baafatan daawwitii qofa. Irraa baasanii sibiilli qaama keessaallee wanna waan itti afuufanii jira. Fiif itti godhanii meeqa gubbaatti afuufan. Daaraan siillee karaa gurraacha irratti asiin bahu jee. Akkasuma gattee iji. Akkasin maaltu akkas godha? Maallaqa duubaan as deemuutu na duraa hiiki. Na duraa hiiki moodeelaan jaara. Na duraa hiiki jee fooqii dhiiba ijoollee irra jiisaan baana. Isaan dhiibaa beeyte. Nuti maallaqa kamtu nu duuba as dhiibaa himanii nurra jiga malee. Akkasitti maallaqa hudduu duuba as deemuutu akkasin mana namarra diigaan baana. Akkasin nuti manaa'u makiinaas takkaa nu duraa fixu hin jenne. Manaas takkaa nu duraa fixu hin jenneen baana. Haabbumee qatti ka ilma keessa fuusifnu ilmi ilmaallee keessa fuudhuu barbaannaan baana. Maamaan nuun ga'e mana biyya ijaarre diinee san ka bulkeessaa ijaaru san diineen mas ka armaataadha ijaaru san diineen mas ka fooqii ijaaru kalaasa kana malee maallaqa goddaa maasumaa teessee diiggaa manaatu dargii naa galatoomtu isiin nu barsiise. Manuma gartee ka abbaan kee ijaare irraa diigee ka biraa ijaaru maali mana amata meeqa ijaarame keessa taa'uun mana gartee rabbii rizqiin kasabiniin fa'a sanfaa keessa teessaan baan sanfirraa diigdanii mana makiinaa ulaa duraa rabbi katabee fi jiru. San rabbi isin haa jaaru. Kan warra jaaru isin haa godhu. Kanis kan warra jaaru. Mannummaan makiinaa rabbiin hin katabiniin. Ka fuula ol garagalee jiru taatu. Ka gaggaragaluu makiinaa qaba yoo jee gaggaragalchee isin haa dhaabu. San duratti ulaa katabnee yoo jee kama filaana laalan inni namaa kenna ni mire. Filaanni isaa akkamii ka'ee jedhii laalan karam garagalaa. Baa garagalamoo. Dhiha garagalaa bar filaana duraan kaasee jiraan warri samii. Yoo ati kara isaan gartee filaana irraa hin qabne kaafte kaa mana ijaarte. Kalaas makiinaan teessisa achuma dulloomti malee namni wanna godhu. Hin jiru hin baana mana gamas garagalu makiinaan qabu kaasun. Mana gamana garagalu qabaami. Warra filaana makiinaa irra ijaare rabbi sinaa godhu. Warra filaana sana irra ijaare. Kasin milkaa'u isin haa godhu. Kan isaan duraa isin haa baasu. Jaalalaan isin haa badhaasu. Dooluu dooluu har'a namaa miti yaaboo maulaan guuta isinii haa oolu. Adduma deemtanittu milkii isin haa sooru. Dooluu dooluu har'a namaa miti yaaboo maulaan guuta isinii haa oolu. Adduma deemtanittu milkii isin haa sooru. Adduma deemtanittu iimaan isin haa sooru. Adduma deemtanittu milkii isin haa sooru. Adduma deemtanittu ilmi isin haa sooru. Adduma deemtanittu jaalala isin haa sooru. Adduma deemtanittu rizqii isin haa sooru. Adduma deemtanittu jaalallee isin haa sooru. Warra raamaan kan soora gartee gaarii kenneef isin haa godhu. Rabbi bushraa walloo Mawlaa bushraa walloo yaa Rabbi guutii fi muraada jaalalloo keeysa isin haa kaayuu jeeraa Rabbii bal'oo. Keeysa isin haa kaayuu jeeraa Rabbii bal'oo. Rabbi bushraa walloo Mawlaa bushraa walloo yaa Rabbi guutii fi muraada jaalalloo. Keeysa isin haa kaayuu jeeraa Rabbii bal'oo. O deeraa isaa bal'oo keessa isin haa kaayu. Warra deeraa isaa bal'oo keessa kaa'e Rabbi isin haa kaayu. Kasin deeraa isaa bal'oo keessa isin kaa'e. Ka eega keessa ol seenan keessaan ba'an. San keessa Rabbi isin haa kaayu. Takka takkaan naa kennita walirra naan teessu. Hiraataa naa kennitu laaqana naan geessu. Yaa Mawlaa nuu kennitan nuu fi rahima koo mara waliin geessu. Yaa Mawlaa nuu kennitan nuu fi rahima koo mara waliin geessu. Kota isinii rahima waliin geessu. San dibii isii. Jib godhee Rabbi isinii haa kennu. Kasi gartee shamarraniifis, haawwaniifis, haayyotaafis, abbootaafis, qubaafuu gartee Rabbi kennee warra raamaan akkasiin milkeesse Rabbi isin haa godhu. Isaan nama milkeesse. Rabbi isin haa milkeesse. Isinii haa qindeesse. Rabbi mijjaa nu tolchi, raamaanoo mijjaa nu tolchi. Warra wajji teenyu maraa milkiidhaan addaan nu galchi. Rabbi mijjaa nu tolchi, raamaanoo mijjaa nu tolchi. Warra wajji teenyu maraa milkiidhaan addaan nu galchi. Rabbi mijjaa nu tolchi, raamaanoo mijjaa nu tolchi. Warra wajji teenyu maraa milkiidhaan addaan nu galchi. Boo milkii gama isaati. Akkatti nama milkeessu beeku. Milkii warra galee isin haa godhu. Warra milkiin gale. Boo keessa waatti fudhattanillee isinitti haa godhu. Nama kana teeraa fi marxoo magaalaa Jimmaa dhaqe isin hin godhin. Nama gartee keessatti qabu. Bakkatti fudhatu qabu. San Rabbi isin haa godhu. Kasii if duratti isin haa qabu. Kasii warra asirraa gartee nama gudda jee. Yoo dur ijoollee taatan nama gudda jee Rabbi isin haa katabu. Nimoorii gartee marmaa jee xiqqoo moobaayil keessa guuran tanaami. Nimoorii guddoo hawaa cufa gartee waan alama kanaa fuutu. Sanama guddaa keessa kaa'e. Sanuma isin keessa kaa'ee isin haa guddisu. Kasii saniin isin haa guddisu. Kasii gartee gaa bakka Rabbi kadhaan itti toltu. Malee isin hin teessin. Nama Rabbi kadhaan wajji toltu. Sanii wajji malee isin hin teessin. Akkasii gartee gaa kaadhimaa keessan illee hin godhin. Warra raamaan akkasii milkeessin isin haa godhu. Hafti nama Rabbi kadhaa gattee ishee nama Rabbi kadhaa bakka Rabbi kadhaan itti hin taane. San taa'uutu fafa hin baanu. Nama Rabbi kadhaa waan isiin taate hin beekne hojii taa'uuf hafti lama daasanii hin baanu. Nama hojii kadhaan taane bakkatti kadhaan taane bakka sanitti isin hin bafeessini. Bootaa Rabbi kadhaan itti taatu. Lafa gartee lafee qabdu. Nama lafee qabu. Ka gartee maalummaa Rabbii beeku. Ka dubbii Rabbii beeku. Sanii wajjii warra akkasitti taa'u. Isinumaafuu hin mijjeessin. Ka biraatii hojii taa'uu kaa. Warra gartee raamaan hin mijjeessini. Akkasitti gartee bakkuma itti. Kadhatan horan. Kadhatan harkatan cabsaami irra teeysan tan. Ebar kadhaami. Cabsumatti isin haa milkeessu. Teeysan tan ilaala irra namni cabsaa dhaqe intala guyyuma san hin galuuni. Arra cabsumu. Warra raamaanii dhaqa. Kan rabbi isin haa godhu. Kasii isaan nama milkeessa isin haa milkeessu. Kasin milkii mana lamaanii nuti harka raamaan jala qabne. Eega raamaan kadhattan nama isin hin kadhachiisin. Eega raamaanii himattan namatti isin himachiisin. Warra raamaan isaatti himatu. Hawlaa raamaan duraan deemu. Kan rabbi isin haa godhu. Kasi gartee raamaan irra hadoodeef. Kan rabbi isin haa godhu. Akkasi gartee hormaanni keessan. Kadhaa kadhattan. Baankii raamaanii qaban beekaa malee hin taanetti lakkaa'ina baankiidha cheekaanii fudhatanii akka maallaqa baankiiti. Duruu rabxaan achi kaa'amtee jirti cheekuma qofa fudhatanii deeman. Adadatti haajamteen baankii isaatii baafatu. Warra achii baafatu san isin haa godhu. Akkasi gartee warra baankii isaatii. Akkasi baafate isin haa godhu. Akkasi san isin haa milkeessu. San isin haa milkeessu. Akkasi warra raamaan akkasi milkeessu isin haa godhu. Akkasi gizee gartee namni dhufu dhuftan. Akkasi qaallichi baree wanna jeeyyan akkasi badaaja bakka dhayxanillee dhayxan. Afaan keessan dhara isin haa dhoorku. Akkasi qaallichi rabbi kadhataati warra muummee soolee jedhanii qaallichi jira. Sagantaan wadaaja nu yaamne. Boru goone jettanii maal godhan isaan kalee godhanii mi. Inni har'a godhan jee dhufe yogga dhufanuu wadaanyi ka'ee mi. Akkasi yaaboo maaliif duba kalee na yaaminaa jeeni. Boo nuti kun sangaa kalee ciqqalle. Gaddeemi baala san keessa laalladhu kwa. Jaaniin hin baan. Anjama bara baala galtee dibicha keessa qalan. Akkasi baala ka. Akkana gaddaan godhu kwa. Rabbi yoo fedhe marsa foonuma hin jirre Jibriil hin geessi jaaniin baan. Akkasi geessinu kun hogga baala irraa achi haadhu kwa tafti gudduu duubaa tun takka guutuun ta dibichaa jalan teessuu hin baan. Akkasi gurbaan dardaraa tokko dhufee ka. Akkasi ibidda lafa shidee akkanumatti ibiddarra qabee hin baan akka duraa lafaan hin tuqin irra gara gaggaltee ka wanti nu ulfaattiimi. Akkasi irra qabee fi guwaatee akkasi kenneefi harkatti goolleessee fi ka. Warri muummee soolee allaattii waan marree walleen qalma irraa oolee. Warri muummee soolee allaattii waan marree walleen qalma irraa oolee. Daaraanillee narraan tuyne yaaboo harkuma naatti goole. Rabbi si haa kennu yaaboo tan kaadhimaan kadhatee firraa irraa oole. Rabbi si haa kennu yaaboo tan kaadhimaan kadhatee firraa irraa oole. Akkasi gurbaa harka daaraan narraan tuyne harkuma naatti goole ishee jechuudha. Dadhabeellee daaraan lafaan hin tuyne jechuun irraa. Akkasuma bara harka isaa irra naa bilcheesse jechuudha. Akkasi gurbaa akkasi namaa goolle. Tan kaadhimaan kadhatee ka. Si dura bilcheesse irraa oole. San si haa kennu jeeniin ba'a. Etan ittiin bilchaan. Akkasi rizqiis ka bilchaattee gartee ka. Wayii deemuuf irraa oole. Kama rabbi isin haa milkeessu. Isin haa milkeessu. Warra akkasiin laaftutti afataa foon illee barbaaddu. Inni allaatti samii keessa barbaadeen bana warri muummee soolee waaqa kan jee karaa san. Allaattii dhagarree ka dhiiroo irraa oolanii jeen baan. Akkasitti irraa oolanii isin dura fixanillee ka. Akkasii afaan keessan dhara isin dhoorke. Baaluma keessa baalli isinitti haa qabu. Baddannoon diillalla keessa buluun taatu. Baddannoon diillalla keessa buluun taatu. Kaadhimaan ijoollee teenyaa nama biraan taatu. Eebaltiin du'aayii warra rabbii wayita biiftuun baatu. Eebaltiin du'aayii warra rabbii wayita biiftuun baatu. Kasi biiftuma baatu walitti. Koti isin haa godhu. Eessanumaan gartee milkii walitti. Koti isin haa godhu. Ee gartee rizqiin isinii qaadhime. Nama biraan taatu. Kasi gartee ma. Kasi gartee teessan nama biraan taatu. Warra maulaan akkasi gartee milkeessi isin haa godhu. Quuqaa isin irraa buqqaasu. Namarraa buqqaasu isa. Yoo ka du'aa namaa qeebalu. Isinii haa qeebalu. Kasi isaan namaa qeebala rabbi isinii haa qeebalu. Muraada keessan isinii haa guutu. Muraada namaa guutu. Isarra isinii keenye. Isarra isinii hirkifne. Kasi warra raamaan akkasi milkeessi isin haa godhu. Yaa Rabbi koona jalaan didiniinaa dhagayi. Alanna laakkisinii deeruma teetiin dhagayi. Yaa Rabbi koona jalaan didiniinaa dhagayi. Alanna laakkisinii deeruma teetiin dhagayi. Yaa Mawlaa koo na jalaan didinii naa dhagayi. Alan na laakkisinii deeruma teetiin nagayi. Yaa Mawlaa koo na jalaan didinii naa dhagayi. Alan na laakkisinii deeruma teetiin nagayi. Odeeraa isaatiin isin haa ga'u. Alatti isin lakkisinii. Warra deeraa isaatiin Rabbi ga'e Rabbi isin haa ga'u. Qoolittiin jira jabduu, qoolittiin jira jabduu. Abshirnaan jira Rabbii kiyyan dhabduu. Qoolittiin jira jabduu, qoolittiin jira jabduu. Abshirnaan jira Rabbii kiyyan dhabduu. Qoolittiin jira jabduu, qoolittiin jira jabduu. Abshirnaan jira Rabbii kiyyan dhabduu. Qoolittiin jira jabduu, qoolittiin jira jabduu. Abshirnaan jira Rabbii kiyyan dhabduu. Waa abshirin dhabdan Rabbi siinaa godhu. Ee abshirin gartee shiiraa isaa keessa jiraatu siinaa godhu. Shiiraa jannataa, shiiraa addunyaa, ta akhiraa, ta firdawsii, jaalalaa, ta ilmiidha, ta gartee ilmiidha, ta gartee rizqiidha, ta quraanaa, ta hadiisa, ka san keessa gartee Rabbi sinaa kaasu, san keessa Rabbi sinaa kaasu, warra iristii san dhaalchise Rabbi sinaa godhu, warra san kasaareef Rabbi sinaa godhu, kasaaraa duraa Rabbi sinaa baasu. Rabbii guddaa nu dhaabi kee jal'aaba, nun dhaabinii fuulli namaa azaaba. Yaa Rabbi nu kennime teetan qabne hisaaba. Rabbii jabaa nu dhaabi kee jal'aaba, nun dhaabinii fuulli namaa azaaba. Yaa Rabbi nu kennime teetan qabne hisaaba. Rabbii jabaa nu dhaabi kee jal'aaba, nun dhaabinii fuulli namaa azaaba. Yaa Rabbi nu kennime teetan qabne hisaaba. Rabbii jabaa nu dhaabi kee jal'aaba, nun dhaabinii fuulli namaa azaaba. Yaa Rabbi nu kennime teetan qabne hisaaba. Boota hisaaban qabne isin haa kennu. Yaa boota hisaaban qabne isin haa kennu. Yaa Rabbi naa oli guuzaan si kadhe. Yaa Rabbi naa oli guuzaan si kadhe. Na qabbanee si gubadhee belbelee. Jeen dhabu wallaahi siin kakadhe. Achuman naa muri duruun qabadhe. Waa kanamaa kana waanan tuffattu hubadhe. Yaa Mawlaanaa oli guuzaan si kadhe. Na qabbanee si gubadhee belbelee. Jeen dhabuu wallaahi siin kakadhe. Finfinneen nu muri duruun qabadhe. Waa kanamaa kana waanan tuffattu hubadhe. Yaa Mawlaanuu oli guuzaan si kadhe. Na qabbanee si gubadhee belbelee. Jeen dhabuu wallaahi siin kakadhe. Finfinneen nu muri duruun qabadhe. Waa kanamaa kana waanan tuffattu hubadhe. Waa kanamaa kana waanan tuffattu hubadhe. Aboo Finfinneetti isin yaamuru. Magaalaa guddoon Rabbi isin yaamuru. Magaalaa xixiqqoo keessaa mi gandaa kaabaa kanaa mi gartee Finfinnee Rabbi isin yaamuru. Aboo Finfinnee irraa Makkatti isin yaamuru. Makka irraa Madiinatti isin yaamuru. Lafa ulfaattu lafa kabajamtuu ta gatii qabdu Rabbi isin yaamuru. Kasi bakka gatii qabdu bootaa isin haa qabu. Kasi fedhum wal dara maaramirraa namaa fuudha. Gartee gaa'ela maaramirraa namaa fuudha. Warra raamaan akkasii bootaa raasaa gartee Finfinneetti kenneef Rabbi isin haa qabu. Magaalaa gurguddoo cufa keessaa gartee bootaa isin haa qabu. Akkamittiin hin jirtu Rabbi bira. Kanaaniin harkadhaan hin jirtu. Rabbi ooyiruu tanan naa kadhuun jedhaniin kadhatan. Dukkaana kanan naa kadhuun jedhaniin. Namni durjii dhawatanii meeshaatti naa guuti jedhanii garsiifatan nama malee. Rabbi dirree adii dhagaa calalaqaa irra teesseetu miliyoona gandaa dhalu san naa dhalchiisuu jettee dirree adii teessee irra kadhattee sii kennuun Rabbi Rabbi ta'uu beekti. Lafa dirree adii teessee karaa Rabbi saniin beekte dukkaanatti warra wanni jee gartee kajeellaa. Dachii erbee tanarra taa'uumi. Raaree rabbi ichi niyatee kakatu. Kadhatu. Kan harkatu gartee rabbi isin haa godhu. Akkasii warra san harkate rabbi nu haa godhu. Nu karaa badee nu dhiisi. Mee tawbaa nu yaadachiisi. Goggoynee keessa nu jiisi. Nu karaa badee nu dhiisi. Mee tawbaa nu yaadachiisi. Goggoynee keessa nu jiisi. Nu karaa badee nu dhiisi. Mee tawbaa nu yaadachiisi. Goggoynee keessa nu jiisi. Nu karaa badee nu dhiisi. Mee tawbaa nu yaadachiisi. Goggoynee keessa nu jiisi. Nu karaa badee nu dhiisi. Mee tawbaa nu yaadachiisi. Goggoynee keessa nu jiisi. Nu karaa badee nu dhiisi. Mee tawbaa nu yaadachiisi. Goggoynee keessa nu jiisi. Nu karaa badee nu dhiisi. Mee tawbaa nu yaadachiisi. Goggoynee keessa nu jiisi. Mee tawbaa nu yaadachiisi. Goggoynee qalbii nu jiisi. Mee tawbaa nu yaadachiisi. Goggoynee qalbii nu jiisi. Bahariis barraa godhii barraas taakkuu nu godhii. Husnal khaatimaa teenya tagalaa yaa Rabbi shaadaa godhii. Bahariis barraa godhii barraas taakkuu nu godhii. Husnal khaatimaa teenya tagalaa yaa Rabbi shaadaa godhii. Bahariis barraa godhii barraas taakkuu nu godhii. Husnal khaatimaa teenya tagalaa yaa Rabbi shaadaa godhii. Bahariis barraa godhii barraas taakkuu nu godhii. Husnal khaatimaa teenya tagalaa yaa Rabbi shaadaa godhii. Bahariis barraa godhii barraas taakkuu nu godhii. Husnal khaatimaa teenya tagalaa yaa Rabbi shaadaa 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 godhii. Warra shaadaan gartee khaatimaa tolchiteef Rabbi nu haa godhu. Kalimaan isaanii tarraa boodaa shaadaa taateef Rabbi nu haa godhu. Warra kalimaan isaanii ta boodaa shaadaa taateef Rabbi nu haa godhu. Warra raamaan qabsiise Rabbi nu haa godhu. Warra raamaan kalimaan isaanii tarraa boodaa kalimatan xayyibaa taateef nu haa godhu. Kalimatan xayyibaan Rabbi isin haa milkeessu. Kalimatan xayyibaan miraasa isinii haa taasisu. Kalimatan xayyibaan soora isinii haa taasisu. Kalimatan xayyibaan dhiiga isin haa tolchisu. Kalimatan xayyibaan gartee hayaata isin haa tolchisu. Kalimatan xayyibaan warra jiraate isin haa godhu. Warra jiruun saniin tolte isin haa godhu. Warra jiruun saniin tolte Rabbi isin haa godhu. Kalimatan xayyibaan isin haa tolchisu. Hiree teessan haa tolchisu. Harkata keessan haa tolchisu. Barnoota keessan haa tolchisu. Teessuma teessan haa tolchisu. Kadhaa teessan haa tolchisu. Du'a teessan haa tolchisu. Qabrii keessan haa tolchisu. Kaafama keessan haa tolchisu. Akkasii gartee siraat keessan haa tolchisu. Akkasii gartee dirree maasharaa haa tolchisu. Akkasii hiree gartee mana lamaanii isin haa tolchisu. Warra hiree mana lamaanii gartee tolchitu Rabbi isin haa godhu. Akkasii gartee gaa warra isin jiraatu isin haa godhu. Miftaa waa cufaa isinii haa godhu. Kaznaa waa cufaa isinii haa godhu. Baankii waa cufaa isinii haa godhu. Akkasii gartee gaa goda dheebaa isinii haa godhu. Warra goda dheebaa taateef Rabbi isin haa godhu. Warra saniin milkaa'u isin haa godhu. Warra san milkaa'u isin haa godhu. Kalimatan xayyibaa milkooyinaan humaan hafnee qulfii waa cufaa harka isaanii taate Rabbi isin haa godhu. Akkasii warra qulfii waa cufaa harka isaanii taate Rabbi isin haa godhu. إلهنا ربنا واغفر لنا ذنبنا. أبشر يا بليس يوم افتى ربما ربنا. إلهنا ربنا واغفر لنا ذنبنا. أبشر يا بليس يوم افتى ربما ربنا. إلهنا ربنا واغفر لنا ذنبنا. أبشر يا بليس يوم افتى ربما ربنا. إلهنا ربنا واغفر لنا ذنبنا. أبشر يا بليس يوم افتى ربما ربنا. آلا کا چلے اما خج میں مشاونی اوسون صبرے تاؤ خود میں مراننی اوسون صبرے تاؤ خود میں مراننی. آلا کا چلے اما خج میں مشاونی اوسون صبرے تاؤ خود میں مراننی اوسون صبرے تاؤ خود میں مراننی. آلا کا چلے اما خج میں مشاونی اوسون صبرے تاؤ خود میں مراننی اوسون صبرے تاؤ خود میں مراننی. اسما صبرتنی تیزنی ور مرانی میں بجنا اسما صبرتنی تیزنی ور مرانی تو ربنا. الہنا ربنا واغفر لنا ذنبنا. تدبرت دبرت نتند بسنگنا. إلهنا ربنا واغفر لنا ذنبنا. تدبرت دبرت نتند بسنگنا. إلهنا ربنا واغفر لنا ذنبنا. تدبرت دبرت نتند بسنگنا. إلهنا ربنا واغفر لنا ذنبنا. تدبرت دبرت نتند بسنگنا. بہت دبرت ولی جنتند بسنگنا. Ikka keenyatti rabbiin deebisin. Gabaree teenyatti illee deebisin. Magaalaa teenyatti illee deebisin. Booka ciisu jiru rabbi haa milkeessu. Ka baadiyyaa jiru rabbi haa milkeessu. Ka fagoo jiru rabbi haa milkeessu. Ka xiqqaadhaa rabbi haa milkeessu. Ka ooyiruu keessa jiru rabbi haa milkeessu. Ka mana jiru rabbi haa milkeessu. Ka magaalaa keessa jiru rabbi haa milkeessu. Ka ciisee aammin jiru rabbi haa milkeessu. Ka ciiftee aammin jettullee rabbi haa milkeessu. Shamarranis rabbi haa milkeessu. Shabaabaas rabbi haa milkeessu. Haawwanis rabbi haa milkeessu. Dhiiraas rabbi haa milkeessu. Warra halkaniitis rabbi haa milkeessu. Ka guyyaallee rabbi haa milkeessu. Ulamaa'is rabbi haa milkeessu. Darasaallee rabbi haa milkeessu. Daanyaa biyyaallee rabbi haa milkeessu. Bulchaa biyyaallee rabbi haa milkeessu. Abbaa araddaallee haa milkeessu. Abbaa gandaallee haa milkeessu. Akkasi gartee warra wajjin jiraannu cufa rabbi nu haa milkeessu. Ka du'aa'ii naa godhaa jee nu dhaammate cufa rabbi haa milkeessu. Obboleessa keenya kan nu dhaammate rabbi haa milkeessu. Obboleettii teenya ta fagoo jirtu ta du'aa'ii naa godhaa jettu cufa rabbi haa milkeessu. Ta as jirtus rabbi haa milkeessu. Ka nu bira jirtu haa milkeessu. Ka nu bira hin jirres rabbi haa milkeessu. Cufa gartee nama rabbi naa kadhadhaa jiru cufaafu rabbi nurraa haa ta'u. Warra raamaan ta'eef rabbi nu haa godhu. Warra raamaan ta'eef rabbi nu haa godhu. Kasi haajaa cufaa rabbi sin haa baasu. Warra raamaan gartee gaa milkii addaatiin galchi rabbi sin haa baasu. Haajaa adda addaa warra gartee tayyattanii kadhattanii mitan ji'inillee isinii haa kennu. Ta himattanii mitan himatanillee isinii haa kennu. Tan isin beeytanii mitan beeynillee isinii haa kennu. Akka godhee godhee gartee teessaniin walitti isin haa baasu. Ka godhee godhee bakka teessan rabbi isin haa kaasu. Ka godhee godhee qamisa keessan isinitti haa kaasu. Ka godhee godhee hiree teessan milkii isinii haa godhu. Hongoo gartee mawjaa isinirraa haa qayyadu. Warra raamaan gartee mawjaa irraa qayyadu rabbi isin haa godhu. Akkasii warra wal jaalalaan milkaa'u isin haa godhu. If dura rabbi isin haa qabu. Warra raamaan if dura qabe rabbi isin haa godhu. Raamata isaa rabbi nu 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 haa godhu. Kan qalbiin nama keenyaa cuftitti dhaabbatte gartee raamata rabbi nu haa godhu. Akkasii gartee majlisa kabiyya gartee gaa mijjaa tole jedhanii gartee rabbi nu haa godhu. Jaarmaya kheyriidhaa gartee gaa kabiyyatti illee gartee mijjaa tole rabbi nu haa godhu. Akkasii mijjaa gartee yoo duraan hin katabin illee rabbi nu haa katabu. Ammuma rabbi nu haa. Godhu. Eega eeguma majlisni kun jaarame caamsaan nu jabeeyse kajaniime eegasuma furamne kajan Rabbi nu haa godhu. Furmaata ganaa dheedhii namaa bilcheessuu miti gartee gaa takkuma roobumaa fi amma nama rakkabu Rabbi nu haa roobu. Rooba akkasii takkaan agarre kajan Rabbi nu haa roobu. Aboo guddina akkasii takkaan agarre jan Rabbi nu haa guddisu. Aboo gartee gaa gatii akkasii takkaan agarre tajanitti nu haa godhu. Aboo gartee mul'atinsa akkasii takkaan agarre kajan Rabbi nu haa roobu. Akkasii rooba gabaree cufaa gartee gaa makiinaa roobu Rabbi nu haa roobu. Akkasii gartee gaa rooba makiinaa Rabbi nu haa roobu. Ka koobraadhaa Rabbi nu haa roobu. Ka makiinaa manaatiin gartee haadha manaatii hojii Rabbi nu haa roobu. Makiinaa bobbaadhaa if keessa qabu Rabbi nu haa roobu. Ka ayisuusuu qabu nu haa roobu. Ka makiinaa gommaa 10 qabu nu haa roobu. Ka gartee gaa yuudii qabu nu haa roobu. Ka gartee ayisuusuu qabu nu haa roobu. Ka makiinaa gommaa 22 if keessaa qabu Rabbi nu haa roobu. Ka gartee keer if keessaa qabu nu haa roobu. Ka maarshidis qabu nu haa roobu. Ka volvoo qabu Rabbi nu haa roobu. Ka salaam baas qabu nu haa roobu. Ka iskaay baas qabu Rabbi nu haa roobu. Ka qexqeexi qabu nu haa roobu. Akkasi gartee makiinaa namni deemuun cuba if keessaa qabu Rabbi nu haa roobu. Ka haajaa fi gartee hajjiillee if keessaa qabu Rabbi nu haa roobu. Kasi rooba isaa gartee kana majaaru saniin Rabbi isin haa jaaru. Rabbi gartee isin haa jaaru. Saniin Rabbi isin haa miggaaru. Saniin jaarmeen isaanii warra tole Rabbi isin haa godhu. Boo qamisa isaatiin isin haa faayu. Bareedina isaatiin isin haa faayu. Iimaanaan isin haa faayu. Taqwaan isin haa faayu. Ilmiin isin haa faayu. Jaalala isaatiin isin haa faayu. Jaalala isaatiin isin haa faayu. Kennaa isaatiin isin haa faayu. Isin jaalachuun isin haa faayu. Warra gartee maammila isaa rahmaan godhate Rabbi isin haa godhu. Muqarrabtoota biratti isin haa dubbatu. Muqarrabtoota biratti isin haa dubbatu. Boo samiidhaa isin haa himan. Jibriilitti isin haa himu. Ana balufaa jaaladhe Rabbi isin haa jiru. Jibriil malaayikaa addunyaatti isin haa himu. Malaayikaa samii addunyaarra jirtutti isin haa himu. Warra jaalalti kasiin lafa buuteef isin haa godhu. Awaajiin jaalalaa samii isin haa baasu. Awaajiin jaalalaa samii isin haa baasu. Jibriilitti isin haa himamu. Jibriil samii addunyaa tanatti isin haa himu. Achiin qeebaltiin lafatti isin haa bu'u. Warra samii awaajiin jaalalaa baateef Rabbi isin haa godhu. Ka maqaa keessan beeku isin haa beeku. Ka maqaa keessan beeku isin haa beeku. Ka waan feetan beeku isin haa beeku. Ka waan isinirraa buqqaasu beeku isinirraa buqqaasu. Ka waan laalaan isin baasan beeku laalaa isin haa baasu. Kasi waan namaan jiraachisan beeku isin haa jiraachisu. Akkatti namaa jiraachisan beeku isin haa jiraachisu. Warra jiruun isaanii diin taateef Rabbi isin haa godhu. Aboo mattaawaqaa Madiinaa isinii haa kennu. Mattaawaqaa Ansaaraa isinii haa kennu. Mattaawaqaa gartee Muhaajiraa isinii haa kennu. Aboo ta'a Abdirahmaan bin Oofifaa isinii haa kennu. Aboo mattaawaqaa Ansaaraatii warra jiraatu isin haa godhu. Gandi keessan akkuma jirtanitti Madiinatal Munawwaraa isinii haa taatu. Kootaan keessan kootaa Madiinatal Munawwaraa Rabbi Madiinatal Munawwaraan isin jalaa nafini bakkuma galtanitti isin jalaa haa galtu. Bakkuma galtanitti isin jalaa haa galtu. Bakkuma galtan milkiin isin hojii haa yaadu. Bakkuma teessan isin hojii haa teessu. Kasi gartee bakka takkatti illee isin jalaa nafini. Bakka takkatti illee isin jalaa nafini. Qaamni keessan sodaa isaatiin isinii haa jaalamu. Qaamni keessan sodaa isaatiin isinii haa jaalamu. Waalaa zaalika bihaqqi subhaana rabbika. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ya Aziz ya Karim ya Allah. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد.